Walaloo afuuraa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkotti ni amanna ameen. Walaloo afuuraa mata duree walaloo kootii leeyyoon qabuhanii mata duree jedhudha. Leeyyoon qabuhanii waan na leeyyaasisu dhugaa qabadheera isa na ceesisu. Daandii ishee takketti hordofee dhufeera. Leeyyoo takkan qabu dhugaatti cimeera. Leeyyoo tokkon qabu dhugaatti cimeera. Amantaa gonkummaa hin qabne dogongora laalee ta'uu hubadhee ani wanta mara. Kanaaf leeyyoon qabu waan na leeyyaasisu takkaa hin argamu inni na naasisu. Takkaa hin argamu inni na naasisu. Wanta hunda laalee macaafota banee laphee kiyya guutuun oolicha amanee nan illee yaasisu kaa humtuu naaf lallabee yayyiin hana yoonfaa karaarraa na qabee gara dubbii duraa ergamoota hordofee amantaa qabadhee kan samiirraa dhufee Nohiidhaaf Eeliyaas dubbii isaanii ilaalee karaan inni rabbii hunda natti caale karaan inni waaqaas hunda natti caale. Ermiyaas gaafadhee seera Musee seekee of dura keessaa too hamma natti deegee bara seera laphee sabboota gaafadhee amantaa Abiraamiin lapheetti qabadhe. Bara seera Oriitiis ilaalee dubbisee seerri kee ifaadha jedhee too si faarse. Bara Haraaraatis dubbisee wangeela ija koo ol kaasee fannoo irratti ilaala. Eegalee bartootaas baneetoo dubbisee ergaalee bartootaas baneetoo dubbisee amantaa tokkitti sana adda baase. Kiristoos isa dhugaa lallaba isaa amanee leeyyoo takkan qabu isatti of kenne. Seenaa mana kiristaanaas baneetoo dubbisee bu'uura kabboota koo jalqaba taasisee amala lamarraa isa tokko jedhee amantaa ishee dhugaa tewaayidoo fudhe. Yaa'iiwwan gurguddoo sadaniif fudhadhee amantaa abbootii sanatti jabaadhee leeyyoo tokko malee jiraachaatiin jira. Ammas illee yahu hanga bara baraa. Guutuun kiyya gooftaa Iyesuus jedhama. Kan na raarsuun jiru halaalaan argama. Mana kattaa irraa raafameen sochoone amanee fudhadhee kennaa naaf kenname. Aangoo isa lubummaa Phexrosiif kenname. Maarqos irraa gahaa osoo lakkaawwame. Kanaaf illee yahuu qabadheetoo dhugaa argadheetan jira gammachuudhaaf nagaa. Leeyyoon qabuhanii wanta na qaanessu humtuu wanti kamuu hanaan leeyyaasisu. Amantaan koo dhugaa bartoonni koo sirrii homaanan godhanii yoo na daban jarri. Innoo dursaa ture. Dhiifama maatii Waaqayyoo maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Basmaam Sillaasee. Innoo dursaa ture uumaan waan hundumaa isa qofa waaqni akkamiin ibsama. Hundumtuu isaan tahee hundumaa hojjete isaan malee hin jiru homtuu kan raawwate. Du'a addaan balleessuu foon keenya uffatee samii irraa bu'uu nu fayyifate. Warra sagananii raajaa ittiin jedhanii waaqa waaqotaati kan beeknu nuuni.
Inni ilma Yoosefiif jechuun obbolaa lakkaa'u, inni ilma Waaqaatii martuu haa dhaga'u. Nuuf kadhata jechuun warri dudubbatu, Yohaannis gaafachuun ulfina isaa bartu. Yohaannis gaafachuun ulfina isaa bartu. Inni mootiidha hoo tasaanyuu kadhataa? Inni mootiidha hoo tasaanyuu kadhataa? Yoo akkas jettan hoo raajaa? Yoo akkas jettan hoo warra raajaa jechuun maaliin adda taataa? Kanaafis mirga abbaasaa taa'ee baraan waaqeffama. Luba bara baraa kan aarsaa isaa fudhatus araaranis isuma. Kan isaanoo dinqee tasaan qoratamu, jaalala isaa addaan tasa hin laalamu. Iyesuus Kiristoos sagalicha Waaqaa inni qoratamu gochaan isaa dinqa. Kan irraa dhalates gadameessa durboo isa eebbifamaa, kan daangaa hin qabne bara amanamaa. Waaqummaa isaatiif nutoo ragaa baana. Barsiisnee addunyaa bartoota kee goona. Gonka Waaqa namaa foon keenya uffate, waaqummaa isaatiin kan nutti mul'ate, nu waliin kan nyaate, harka isaa tuqe, dinqii isaatiin marti nuu dinqame. Duuka bu'oonni kee siif ba'anii ragaa, abbaa keetiin qixaa sirriidha Waaqni dhugaa. Hafuura qulqulluun jabeessee bartoota, mul'ates si mormaa yaa mootii mootota. Maalumas si mormaa yaa mootii mootota. Jalqabnis si himaa dhumni waan maraasi, kan nuun bilisoomne gooftaa Iyesuusi. Alfaaf Omeegaadha jiraataa samiirraa, gooftaa koo Iyesuus abbaa bara baraa. Innoo dursaa ture barraan lakkaahamu, bara kanaan booda jedhamee himamu. Dorgommaas hin qabu Waaqa jiran keessa, sabni biyya lafaa bara baraan si waaqessa. Du'aa kaastaa sagalee keetiin, jaamaanii fayyistaa atabboomuuniin. Hafuura xuraa'aa haboodhaan ifatta, guddummaa keen mootee baraan ni jiraatta. Moo'itii jiraadhu laphee keenya irratti, si qofaaf bitamna bara amma baraatti. Maraanaataa jennaa kottu yaa abbaa dhugaa, warra abdii hin qabne nuun taasisi mugaa. Amiin. Galanni Waaqayyoof, deessuu haadha isaaf, ulfaataa fannoo isaaf haa ta'u. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maatii Waaqayyoo dhiifama. Haalli xiqqoo waan nuuf hin mijanneefini adda kute jechuudha. Waaqayyo bakka dogongora keenyaa hundumaa dhiifama nuuf godhe. Dubbii sagalee isaa hundumaan akka nu dhaabu, akka nu cimsu, akka nu jabeessu fedhaaf jaalala Waaqayyoo nuuf haa ta'u. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ulfaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Dhiifamni farjummaan abbaa keenya hunduma keenya irraa adda hin banii eebbifamaa. Amiin. Walalloo hafuuraa maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa